jiraattanii naannoo kanatti argamuuf silaa argamnee turre. Kana duras argamne, wal'aansootu nuun galle. Isa lafaan geenye kuffisnee otoon awwaaliin hafne jennaani qofa mataa dhooftanii manatti galtanii, deebinee immoo irraa dachaane. Xiiqiin dammarra mi'oofti. Dachaane immoo namni deebine amma as deebi'uuf nama meeqa of biraa dhabne? Oromoo, ol kaana. Haadholii kamuu baatanii taa'anirraa ka hafe kabajaa isinii qabna. Aduu keessa jirtu, dadhabbii qabdu, achumatti obsaa, waliin dhidhiibiina. Bakka jirtanitti suutuma hidhiitii ol dhaabbadhu jechuudha. Ol dhaabbadhu. Ol ka'i. Come on, Haya, os, sagalee, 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 nan gabaabsa, sagalee. Dhiyaannee harkaan qabnee nu harkaa baafatu. Guduunfachuu dadhabnee yeroo hundaa hiikkatu. Hiikkatu immoo lubbuu daa'ima kichuu kaasee haga jaarsa manguddoo kabajaa nu dhorkee wareegama lubbuu yeroo hundaa nu gaafatuu sana. Kaasee deebi'ee illee immoo dhabnee, kumaata sana iyyuu immoo dhalchuuf kanaan duras abbootii of biraa dhabne hedduutu jira waan ta'eef isaanii yaadannaa. Calleensa sagalee, namni tokko ofuma kee callisii, hunduma callisaa jechuudha. Ani callise, callisi. Waraanni Bilisummaa Oromoo Oromoo malee lafa kana namni fudhatu hin jiru jechuudha. Hin laatamu, hin tura, hin bula, waan bade fakkaata. Garuu numa deebi'a, asuma jira jechuudha. Xiyyaarris kan sirreebe, taankiinis haa jiraatu, diishqaanis waan barbaade, meeshaa kamuu ka argitani, hadurreen lafatti kolaatetti hin deebitu jedhaniiyyu. Aa, hin kolaane, nuti asumatti deebine, asuma keessaa buqqisne. Ummati Oromoo immoo galatatu ammaa miti, wal saaduu wal jajuutu amma miti malee, lafumatti salphannetti deebisnee salphisne. Diida keessa ariitanii harkaan qabdanii Waraana Bilisummaa Oromootti laattaniittu jechuu isinis. Galata hin qabnu, siichi bira hin geenyee jechuu. Ka galata qabu ka lafeetti cabee dhiigatti dhangalaasee lubbuu itti kenne dachee kanaa gadi jiru. An kanaachi qabsichi baabura. Ingalaa jechuu. Dheengaddumayyuu jaal goollicha dheengee kaleessa goollicha har'aa galeeraa jechuu. Galuu sana miti wanni ati ilaaluu qabdu, Oromoo. Maal barbaadda? Maal barbaadda? Bilisummaa. Bilisummaa barbaadda taanaan hanga harkaan qabattutti xiqqoon si sossobaa. Guddaan si sossobaa. Wanti caccalaqqisu sitti argisiisan si sossobaa. Kanatu rakkoo ta'e. Bilisummaa jennaan bilisummaan burree hin qabdu. Nagaan ba'anii nagaan galuu, walqixxummaa, aadaa, sirna, siyaasa, biyya, saba kana qabaachuu gaafata. Alaabaan kun dhiiga meeqaan sararamee namni kumaatamni itti kitimamee itti dhumate suni dhaabbattee hafuu qabdii jechuu asuma. Buqqa'uu hin qabdu jechuu. Kana buqqistee bilisummaan hin jiru jechuu. Hanga kana naannetti wareegamni sitti fufa. Qabsoonis itti fufa. Wareegamni sun, qabsoon sun garuu kana sirnaan gadhaabee qaanii gabrummaa addunyaa kanarraa hiriyyaan qabne, gadadoo gadaantummaa kana keessaa ba'uu qabnaa jechuudha. Taraa sana irraa fuudhanii mimmaan meeqa buusee gale, harki dabaree wal liqaa. Kaleessa isin qabsooftanii Oromummaa nu barsiiftanii, waan bara irra dhaabbanne immoo kunoo deebinee qawwee hiikkanneerra, kottaa hidhaa jennaan fudhatee hin galle. Qawwee lafa kaa'e immoo eessa jira warri sun har'a? Saree bataskaana seentee namni hundi badee den fakkaatu, kabaja Waraana Bilisummaa Oromoo sirraa murqame jennaan sareema sana fakkaattaa jettu. Jirtu as keessallee mataa gadi qabattanii. Jirtu as keessallee mataa gadi qabattanii warri qawwee hiikkachaa turtan. Akkasuma akkas miti. Jiru moo hin jirani? Jiru miti. Saree jechuu isaan saree sanaa jechuu. Waraanni Bilisummaa Oromoo hiikkatu. Hin hiikkatu. Kumaatamaan itti hiine. Dhiiga ijoollee kichuu meeqaatitti dhangalee qawwee sana hiike. Lafuma nagaatti rarraafatee galee jechuu. Kabajaa kaleessa Waraana Bilisummaa Oromoo biratti qabu har'a innaanni akkasitti luxechaa deemu kabajaa sana isin biratti qaba Oromoo. Qaba! Hin qabu jechuudha. Waraanni Bilisummaa Oromoo kabajaa uummata Oromooti. Ni badu beeki kaleessa har'a ija Waraana Bilisummaa Oromoo baachuu hin danda'u. Garuu ittiin boonu nuti wallaala. Qawwee keenya irraa nuu fuutu. Dhiisaa nuti hin fudhannu. Kanaafuu qawween hiikamtu hin jirtu. Abbaa hiikkate hiikkata malee oboon hin hiikkatu. Yoo hiikkate kabajaa sana waliin hiikkata. Xumuratti goona nuti. Gabrummaatti xumura ni goona. Guduunfaatti goona. Jalqabneerra immoo hin dhaabbatu hin jiru jechuudha. Kanaaf tokkummaa waloo jiru hundumaa irratti waa Waraanni Bilisummaa Oromoo jedhu akka inni nama baasu argitaniittu. Taa'ee uleen naanii meeqa ta'e ulee dhiisii taa'ime ulee marraa bayyana dhuma Oromoo ulee marraati. Waraanni Bilisummaa Oromoo waan sinitti himee warri qabattanii waltaajjaboo sana keessaa harkan qabdan mataa ol qabattaniituma asuma jirtu. Warri sana nageenya immoo gabaasin dhaabbattan dhaabbachuu dadhabe. Kanaaf kabajaa qabdi. Har'a gabaa sana dhaabbachuu jirra. Har'a gabaa sana dhaabbachuu jirra. Waan hin darbinedha namatti fakkaata. Onnee sanatu hin jiru. Daabee facaasee hidhannoo tolfatee irraa hiikee reenjerii uffatee naan itti tolee itti dabalame hedduunsaa. Miciraan sana dhabe wal calalee inni wal calalee cicheetti hafe warqeen mormarraa sun immoo har'a kunoo isaaniin isiniinis bilisa baase dachee kana dachee dhiichisaa taasise jechuudha. Addunyaan kutee iddoo inni jiru fagoo. Warri sin bulchu sin butu TVtti reediyootti ba'ee uummata akkasii rakkate qoricha hin qabne, qonni isaan fooyyofne, daandii hin qabne, ibsaa hin qabne, bishaan hin qabne, barnooti hin jirre, hospitaali hin jirre, uummata akkasii dura dhaabbatanii uummata akkasii qajeelchina jechuun qaanii itti qaana'uu qaba warri sun. Jijjiiramuu qaba jireenyi Oromoo. Bara dhufaa darbaa dhiigni isaa dhangala'aa dhiiga dhangala'u sanaan kanumtii waa dubbachuu danda'uu fi miidiyaa harkaa qabu bayees beeksisee uummanni naannoo kanaallee sanan fudhatu. Fudhattaa Oromoo! Fudhattaa! Inni iddoo kaanis akkam fudhanne immoo ejjenni Waraana Bilisummaa Oromoo baay'inni isaa hidhannoonsaa dabaluu qaba. Iddoon dammaqne ga'ee wareegamee dammaqsuu qaba. Oromiyaa tokkittii qabna. Kaaba, kibba, baha, dhiya, giddu galeessa lafti bal'aan suni ka Oromoo hundaatiin jechuudha. Kanaaf qabsaa'utti jirra. Waraanni Bilisummaa Oromoo dachee biraarraa hin dhufne. Ilmaan keessani ilmaan Oromooti. Kanumaa as jirtan maatii isaati ati. Badii qabaachuu danda'a. Dadhabina qabaachuu danda'a. Laafina qabaachuu danda'a. Wallaalaa ta'uu danda'a. Waan barbaadde yaa ta'u garuu hedduu isaa tokkitti gabrummaa sirraa buqqisee roorroo jalaa si baasuuf kenneera. Sana caalaa waan sii kennuu danda'u hin qabu jechuudha. Hir'inni, laafinni, wallaalli gabrummaa jala ture kanuma ati barsiifatte ijoollee keeti. Iddoo biraa irraa hin dhufne, fagoo irraa hin dhufne. Nama addaa bakka addaa irraa baratee dhufe miti. Wallaalli Waraana Bilisummaa Oromoo wallaala Oromoo keessa jiru. Wallaalli Oromoo immoo asuma achi keessaa bahee dhufee Waraana Bilisummaa Oromoo keessa jiru. Badii dalagne irra yoo ta'e, yakkatu jira yoo ta'e, dadhabinni akkasii jira yoo ta'e, uummata Oromoo kun sin laaffisiin sin jilbeeffachiisiin saamicha waggaa dhibbootaa fi sanaa olii hin caalu. Wallaansootti jirra, wal qabuutti jirra, diinatu jira. Arba lama gidduu lolli yoo jiraate kabatu marga. Uummanni Oromoo gidduu kanatti miidhamuun miidhamuu sana keessa qabsootti jirra. Qabsoon immoo warri rigitiinsa qaba, rigatiinsa kana keessa jirra. Haala akkasii keessatti. Rakkoon ni jiraata. Mee fakkeenya tokkon isinii kaasa. Uummata Tigraay ilaalaa. Dhandhama bilisummaa warra beeku. Sukkaara nyaatee warra arge. Isin warra sukkaara oomishu, isaan warra sukkaara nyaatu. Bilisummaan maal akka taate, bulchiinsi siyaasaa maal akka taate, saba ofii bilisa baasanii aangoo barcuma siyaasaa qabatanii bulchuun maal akka taate warra beeku laala. Uummanni kun 5 miiliyoona hin guutu. Nuti immoo 50 miiliyoona maqaa dhahanna. Kanuma qofaa dhagahuun nama qaanessuutu irra jiraataa jechuudha. Ummati 5 miiliyoona hin guunne kuni biyya isaarraa ba'ee, daangaa isaa bilisa baasee, isa kaleessa dhabe qeerroof qarreen qaamma as taa'ee waraana ta'u kun dhagaan ari'ee gaaratti galche har'a as dacha'aa jiru. Finfinneetti deemaa jira. Keenya Finfinneen dhaadannoo handhuura Oromiyaa Finfinneetti alaabaa mirmirsina. Alaabaan mirmirsanii as taa'anii hin jiru. Kumaatamaan itti dhumachuuf fedhaa jechuudha. Dhiigatti dhangalaasuu barbaadaa jechuudha. Meetira 50 ganda keerraa fagaattee deemuu hin dandeessu. Kumaatamaan achii wal yaasee dhufee Finfinnee qabachuuf lolaa jechuu dhalli namaa. Wallaalli nuti keessa jirru, rakkoon nuti keessa jirru, gabrummaan nutti laatte, nutti taphatte kan baraan keessaa bahanii miti. Lolli keenya hin eegalle bbo. Rakkoo guddaa keessa seenne, rakkoo guddaa keessa kan nu seensise abbootii keenya warra nu dhalchee qabsoo nutti kennee nu dhaalchise. Qabsoo akka kaleessaa nu hiikkachiisuutu nu mudate. Qabsoo keessatti hiikkachuuf hiikkachiisuun nagaan gaarii. Nagaan sun garuu nagaa barbaannu ta'uu dide. Akkuma jiruun calleessanii bulleessanii namatti kennan alaanfachuun hin danda'amu. Wanti Waraanni Bilisummaa Oromoo kaleessa akeeke har'a guutummaa biyyattii keessatti qawwee nama kaasiseera jechuudha. Qawwee bakka hundumaarraa hidhatamee namni lolaa jiru ammayyuu Waraana Bilisummaa Oromoo irraa kaafe uummanni Oromoonni walii galaa hin dammaqne. Maaliif akka lolaa jirruyyuu, maaliif akka lafeen cabaa jiru, dhiigni akka dhangala'aa jiruyyuu uummata naan hin barree jechuu uummanni Oromoo kun. Eenyuyyuu haa dhufuu, iddoo barbaadetti walitti isaa qabanii harka walitti rukutaa hin iyyaa, maaliif akka iyyu, eenyuuf akka harka walitti rukutu hin beeku. Waraanni Bilisummaa Oromoo naannoo kana dhaabbate, iyyee, harka walitti rukute gale, maal akka ta'e hin beeku. Kan biraa faallaan kanaa dhufee walitti si qabes akkasuma. Maal akka barbaade, kanaaf duuti nurraa ka'uu dide, nutti hammaate jechuudha. Abaarsaa miti, wallaala. Abaarsa miti, wallaala. Waraanni Bilisummaa Oromoo duula labsate qaba. Erga baduu jala geenyee deebinee biyyoo arraannee, tabbatti rarraanee, lafa mochorreetu deebinee kaanee jechuudha. Deebinee ka'uu miti, waan kaleessaa sana jijjiiruuf dhiigatti kaffalle. Dhiigi yeroo kaffalamu sana uummati Oromoo irri guddaan isaa dhiigan waliin kaffalaa jira. Lubbuu ba'aa jira. Garuu dhiigni keessan maaliif akka dhangala'uudha hubataa hin jirtani. Dhiigni dhangala'aa jiru kuni saba kana, isiniin, biyya kana, dachee irra jirru kana bilisa baasu. Naannoo adda addaatti keessumaa uummati naannoo kanarra Waraanni Bilisummaa Oromoo takkaa dhabame hin beekne keessa jiru kaayyoo isaa, akeeka isaa beektani. Lolli yeroo lolamu madaa baasuu seeni, wareegama baastee awwaaluu seeni, qawwee namarraa hiikkadhuu hidhachuuf seeni, hannaaf hin seeniin ibboo. Oromoo ammanuma geessu isin. Koshoroo kaampii keessaa hatuu fi Oromoo. Yeroo koshorooma kaampii keessaa hatu hamma nagaa uummanni Oromoo maanu qaanessitu Oromoo. Firaashii jara sana ni jibbita taanaani. Dafqa isaan jibbita, yeroo qabdan akka nu lubbuun hin turre, waraana biraanuu ga'uu hin barbaaddani, eeboo waraantanii ajjeesuu barbaaddu. Firaashii dafqa isaan irratti gangalataa ture immoo fuutee of jala buufachuuf hannaaf deemtee wareegama ati kaffaltu suni wareegama Oromoof illee malu miti, dhiiga sareeti dhangala'ee achumaan hafaa jechuudha. Oromoon hin xiqqeessiina. Reef eegalla. Finfinnee jennaan Finfinnee xumurichi. Taphichis akkasuma. Reef eegalaa tokko. Haga achi ga'utti siichi waan meeqa buqqisuu nu gaafata. Waa buqqisuuma naannoo kanaa irratti garuu waa hedduu wal taajjabnee jechuudha. Qeerroof qarreen madaa baasee wal'aanuuf, wareegama keenya baasee awwaaluuf, akkasumas qawwee diinarraa hiikkatee kabajaa qawween qabduu sana hubatee ittiin lolee lolchiisuuf waraana waliin seenee wareegamee, wareegamni isaa siidaa bilisummaa Oromoo ta'ee yaadatamu, galmee seenaa irratti dhiigaan qoramu inni sun ni jira. Akkasumas immoo osoo waraanni lolee hin buqqisiin kaampii diinaatti dhukaasaa yeroo jirutti suuqii fi mana shayii, mana nyaataa wal saamuuf uummanni nus jira jechuudha. Kun nu xiqqeessa. Akka Oromootti aadaa akkasiis hin qabnu. Sabni kun saba guddaa. Sabni hammana ga'u kuni firaashii fi ansoolaa kaati harkaan qabuufu tuffattu. Harkaan qabdanii waraanti kennuu miti, ofii ajjeesaa jirtani. Inni akkasii waan uffate sana saamuutti deemu. Kana qofaa miti. Manni yaalaa kan eenyuuti? Warri nu gabroonsu buqqifateen deemu Oromoo. Manni barnootaa kan eenyuuti? Waajirri hundumtiyyuu boru sinumatti ittiin hojjeta. Waraanni kun otoo loleen buqqisiini, wareegamni isaa, dhiigni isaa dhangala'e illee otoo hin qooriini daandiirra osoo jiruuti hannaaf ibidda walitti qabsiisuuni. Waan kanallee walirraa buqqisanii kaasanii itti fufsiisuuf illee hibboo nutti ta'ee jechuudha. Uummata akkasii kana takka addunyaa irratti illee hin jiru, hin argine illee, hin dhageenye illee jechuudha. Waraanni naannoo kana bilisa baase ni socho'a, asirran taa'u, waan isa hanqate guuttatee fuulduratti. Yeroo akkasii haaloo kaleessaa qabattanii ulee walitti hin gamiina, bara baraan kanuman isinitti hima. Diinni buqqa'ee hin dhumanne. Waraannis buqqisee lafa qabatee, waajjira banatee, poolisii tolfatee, milishaa tolfatee, abbaa murtii tolfatee, mana hidhaa tolfatee si bulchuu hin jalqabne. Gidduu kana lolatu jira. Lola jiru sana keessatti uummati jaarsaaf jaartii qaba, abbootii amantii qaba. Warri kun naannoo tasgabbeessee qabatee, bulchiinsa yeroo dhaabbatee kana wal bulchuudha qaba malee akkamitti nama jechisiisutu jira jechuudha. Gabrummaa wayya yeroo nama jechisiisutu jira. Maaliif akkas taata, Oromoo? Yeroo hundumaa kanatu injifannoo keenya xiqqeesse. Yeroo hundumaa kanatu warra shiftaa, warra wayitti hin baane, waraanni bilisummaa Oromoo shiftaa miti. Argitaniittu, waa saamuu, waa fudhachuu miti. Kan lubbuu hin qabneyyuu kunoo asitti hiinee nyaachisaa jirra. Ilmaan Oromoo jalqaba carraa barachuu dhabe, yoo barate hojjechuu hin danda'u, diida irratti qisaafama. Achi immoo carraa waraana ta'uuti mootummaan hiyyeessaafi. Geessee ilmaan haadha hiyyeessaa hojii hin qabne, barnoota hin qabne ibiddatti naquuf immoo fida. Sana ajjeesuu wallaalle. Kaleessa garuu qubni isaa arraba qawwee qabee nutti dhukaasee, nu madeessee, lafee nu cabsee, dhiiga nu dhangalaasisaa oole. Wallaalaa keenyaa jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo naamusni isaa hangas irraa ni matamu. Faallaa namaa ka dhaabbatu diinarraa immoo wanti argamu kan biraan jiru. Ummati garuu nu salphisiinaa. Ummati nu salphisuu miti, of hin salphisiinaa. Saba guddaa hammana ga'u kanan salphisiinaa. Wareegamni kuni bilaashaa miti, tolaa miti. Dhiigni dhangala'u kun gatii qaba. Dhiiga dhangala'u kanatti gatii gochuuf deemsa jalqabneerra akka haaraatti ammas. Borus yoo galma ga'uu dide, wareegamichumatu itti dabalata ta'ee ulfaatee sin cinqaa, sin rakkisaa, gadadoo kanaa gaditti nu oofa malee qabsichi dhaabbachuuf hin jiru jechuudha. Naannoo ammarra jirtan bilisa baatan keessatti rakkoo sin mudataa jiru argitu isiniyyuu. Ittiin baane siichi namni naannoo to'annaa waraana bilisummaa Oromoo jala jiru keessa jiraatu, uummanni Oromoo mana baaburaa deemee midhaan daaksisachuu dandahaa hin jiru, boba'aa argataa hin jiru, zayitii argataa hin jiru, sukkaara argataa hin jiru. Isa kana qofaa miti, gabaa bahuu dadhabaa jirtu. Naannoo to'annaa diinaa jala jiru siichi buqqisuuf deemutti gabaa bahuu hin dandeessani. Inni kun guduunfamuu qaba. Qisaasuu hin qabnu, wareegamicha irra dhaabbannee tarkaanfachiisuu qabna isatti aanutti. Isa kanatti tarkaanfachiisuu hin dandeessanii. Waraana Bilisummaa Oromootu as jira. Mootummaan rukute asii kaase. Kanaaf mootummaan zayita sukkaara narraa kutee ani Waraana Bilisummaa Oromoo yoon ittiin oode wanni kun hin hafa yoottani sinitti jabaata malee hin hafu jechuu. An asii deemuuf hin jiru jechuu. Waraanni Bilisummaa Oromoos asii deemuuf hin jiru jechuu. Gidduu kanatti ofitti jabeessuuf ofitti laaffisuun kan keessanii malee hafuuf hin jiru. Bilisummaa barbaadde jettanii hanga suni galma ga'utti hin dhaabbatu. Hin dhaabbatu erga ta'e immoo mudhii jabeeffadhu, haadholiin sabbataan, abbootiin saqqii keessaniin jechuu. Duuba deebi'uun hin jiru. Nagaa jechuun maal akka ta'an immoo argitaniittu. Namni asitti humnaan walitti isin qabu hin jiru. Fedhii keessan dhuftan keessa keessaniiti wantichatu jira hin danfa waan ta'eef. Amma namni namarraayyuu hin goru. Walirraayyuu goraa hin jiru. Daandii irratti akka barbaaddan ta'aa jirtu. Kanaan dura garuu dargaggeessi karaarraa miti mana ofii keessaa fuudhamee ajjeefamaa ture jechuudha. Haati hiyyeessaa mana irratti gubataa ture jechuudha. Ilmoo ganama nagaan manaa baate galgala reeffa manatti deebi'aa ture jechuudha. Beektu jechuudha. Nagaa jechuun isa kanaaf dhiiroo. Nagaa jechuun Oromoo kanaaf akka barbaaddan baatanii galu. Yeroo akka barbaadan bahanii galan immoo dadhabaatu jira. Ka humna hin qabne jira. Inni humna qabu isa kana akka barbaaden bulcha, akka barbaaden dhiitaan sun immoo hin taatu naamusa qabaannu seera hordofnee haa deemnu. Yoo isa kana goone Waraanni Bilisummaa Oromoo waan as keessa taa'ee isin deegsuuf hin qabu. Itti deegdaniittu, deeguu qofaa maal dubbanna, lubbuutti dhabdaniittu. Maatii meeqa faca'e kan waliin beeknu, lubbuu nama meeqaatu dhibe awwaala dhabe. Maatiin faca'ee ijoolleen humattee uummanni awwaaluu dadhabee waraabessi kan nyaate seenaan sinitti himaa jira miti keessa jirra ammayyuu itti jirra ammayyuu beektu waliin beekna. Isa waliin beeknu kana maaliif bishaan itti naqxu? Yoo itti qeensaa jirra dhiiga keenya kana. Xoofoo yookaan waancaa yoo guute malee hin dhaabbanne bilisummaan keenyas hin mirkaneeffamne. Isa sanatti guutaa jirra. Yoo sanatti bishaan naqaa humna namaa, qabeenya namaa, lubbuu namaa, beeku kana hundumaatti bishaan namaa deema yoo ta'e xoofoon sunis hin guutu, duuti sunis hin dhaabbatu. Kanaaf naannoo Waraanni Bilisummaa Oromoo dhiigatti cabee, lafeetti dhangala'e, lafeetti cabsee, dhiigatti dhangalaasee, lubbuutti baasee, bilisa baase keessatti uummanni Oromoo jirtan dadhabbii hedduu qaba. Wal'aansoo waan ta'eef xiiqii namaan qabattan. Zayitiin dhibuun, sukkaarri dhibuun, Oromoon maal dhabe? Dinnicha lafaa yaasa. Akkasuma akkas miti Oromoo. Kana qabna yoo ta'e ashaboo. Ashabooyyuu yerootti akkaataatti tolfatan beeka jechuun abbootiin keenya daaraa bareedduu ishee ibidda jalaa fuudhee bullooftuu isheetiinuu nyaatee bara ba'a Oromooni. Kaana keessaa haa baanuree. Xiiqii sana qabattanii gad hin dhiisiinaa, hin gumgumiinaa. Waraanni Bilisummaa Oromoo bakka hundaatti daandii cufee mootummaan zayitii fiduu dide. Ka zayitii fidatu sii boru. Zayitii shukkaara safaraan osoo hin taane hanga oomishiteef hanga bitachuu dandeessu. Isa kanaaf qabsaa'utti jirraa jechuudha. Waan fal'aanaan safaramuuf jettee jechichi hin darbu barichi garuu ni darba jecha hin dabarre akka ulfa lafee namatti fannifame hafu hin haasahiina. Ilmaan keessani kun yoo as jiraachuu baate iddoo biraa jira. Ijoollee keessantu keessa jira jechuudha. Kan kana godhe ka danda'e qawwee kana ku fudhate Oromoo. Yoo du'uu ta'e nama hedduuf, biyya hedduuf, gartuu hedduuf du'eera Oromoon. Eertiraafuu du'eeraa jechuu. Gaafa Tigraay biyyi nurraa fudhatamte Itoophiyaan jedhe. Har'a biyyichi Oromoon irratti wareegama kumaatamaa kaffaleen jiru Eertiraaf laatame. As deebi'e dhaloota ofitti deebi'etu jira har'a ofiif wareegamuu ka barbaadu. Dhaloota akkasiiti dhaltaniittu hankeessani. Kun immoo dogoggora hedduu qabaachuu danda'a. Maal jennaan asumaa ka'e kaleessuma fagoorraan dhufne barnoota addaa leenjii addaa hin qabu. Lolachuutti jira gaafa lolatee xumurate immoo inni beeku dhufee iddoo barbaaderraa bulchuu danda'a. Ammaaf garuu dogoggora uumamu hundumaa ciniinnadhaa obsaa. Waraanni Bilisummaa Oromoo akka inni waa tokkoyyuu hin qabne uummata Oromootu beeka. Maal jennaan? Harka keessan laalleetu qabsoo ofitti hirkannoo isin nuu safartani gumbii keessan keessaa, kiisii keessan keessaa, daa'ima keessan hagabsitanii kan nuu laattaniin dha qabsoo gaggeessuutti jirra. Kanaaf Waraanni Bilisummaa Oromoo han keessan ta'uu abbummaa sintu irraa qabaa jechuudha. Abbummaa irraa qabdan kana itti beeloftan itti dheebottani. Yeroo inni baay'atee kumaatamaan lafarra socho'uu jalqabu isin hin yaaddessiini. Maali gatiittii moo walitti rigachaa darbaa hin jirru obboo karaarraa nuu gadi jennee beennaa obo. Akkas jennee beennaa obo. Jettanii beektu uummata Oromootiin. Oromoo oboon akkas isiniin jedhee. Yoo balleessitaniitu ta'e immoo isin gaafata. An kanaa achi akka barbaaddanitti hafuura baafachuun sun, jaarsi jaartii yaaddoo malee rafee buluun sun dhiigaaf lafee sanaan nufe, lubbuu sanaan nufe kanatti iggitii haa goonu hangasitti wal hin nuffinu. Jalqabneerra. Duuba deebiin hin jiru. Ni buqqisna. Hin buqqaa. Gabrummaa hundeen buqqisna. Dadhabni ilmaan itti guddisnaan kaleessa suni seena warra kana godhe abbootii keenya kaleessa Oromoon hanga inni gahu ilaale har'a hin dandeenyu ilmaan boruu boruu ni gooti ilmaan sun nuyi jechuu har'a. Ilmaan gabrummaa hundeen buqqistu nuyi malee ilmaan itti hin guddisnu ni buqqa. An lubbuun jiraachuun hin danda'a lubbuun jiraachuu dhiisuu ni danda'a. Ammas irra deebi'ee isinitti hima ni buqqaa bilisa ni baanaa jechuudha. Ni buqqaa. Akka buqqa'e immoo argaa jirtu. Akka inni buqqa'e kan argitan immoo isa kaleessa baddeetti, shan taateetti, lama taateetti, awwaalamteetti, duuteetti jechaa ture. Harkaan qabnee hiineetu boqqolloo sooraa jirra. Bakka kana eenyu si kaa'e? Amma immoo kunoo mandara keessatti uummata Oromoo walitti qabneetu waliin akka riphee lolaatti miti akka mootummaatti eebbisuutti jirra. Mootummaa yoo jiraate dhufee nu haa fuudhu jechuudha. Akka inni buqqa'u kanaan argita. Humna qaba yoo ta'e dhufee walgahii kana haa bittinsu. Hin qabu miti. Hin qabu. Hundeen immoo buqqa'aa? Hin buqqa'an. Kanatu nu hafe ka. Asumatti of tuuluu sana miti. Asumatti of tuuluu sana miti. Hundeen buqqa'uu qaba. Akkuman sila hime alaabaan as dhaabbate alaabaa waajjira barnootaa, waajjira fayyaa iddoo hundumaa dhaqee dhaabbatu han Oromoo moggaa lamaan diimtuun kun gidduun magariisa handhuurri ishee odaa urjii qara shanii aduun keessaa iftuu kun kan keenya gaafa taate jechuudha. Hin taane amma immoo. Hin taane. Akka hin taane isinitti hima hin taane. Waajjira adda addaa dibdanii, naannoo adda addaa dibdanii, qalama girgiddaa adda addaatti dibdanii, isa mazooraa jettan marfaataa adda addaatti dibdanii, booddee immoo deebitanii irraa dhiqaa jedhamtanii dhiqxanii, yeroo dibaa turtanii dhiichisaa turtanii hin geenye Oromoo jennaan dibdan sanaaf immoo gatii kaffaltani. Dargaggoon meeqaan meeqa dhumate suni gatii sanaati kaffale. Gurraa dhaga'ee dhangalaasuu mataatti qabachuu diduu. Ammas hin dhumanne ni dhaabbate akka asitti hafu yoo asitti hafee waajjira kee keessatti alaabaa Oromoo faarfattee ishee kana gaafas xumura argateera ka jennu. Kanaaf warri walitti qabee isin goyomsee bilisoomnee ni jedhe irra mana hidhaa ciisa. Gaafa isaan hin bilisa baasne xumurraa jechuu. Bilisa baasna warra nu goyomseyyuu. Hubadhu Oromoo wal malee hin qabnu waraana bilisummaa Oromoo malee hin qabdani. Humni kamiyyuu hin jiru jechuu addunyaa kanarraa Oromoo ka bilisa baasu. Waraanuma bilisummaa Oromoo nyaachifattan obaafattan soorrattan kana isuma qawwee caccabaa qaba jedhanii kijiban sana diishkaa booji'aa jiru. Isuma bilisa si baasaa jechuu. Uleeni an biraa hin jiru tokkoyyuu. An biraa hin jiru tokkoyyuu. Kanuma jabeeffadhu. Inni afaaniin lallabee fixe hundumtiyyuu akka itti dhabe waraana bilisummaa Oromooti eeggataa jira. Warra dogoggoree isin dogoggorsellee bilisa baasnaa. Jawaaruma fa'aa fi Baqqalaa fa'aa warra qawwee nurraa eege. Sodaan qabnu dhoksaan qabnu. Baqqalaan qawwee nurraa hiikeera mana hidhaa ciisa. Qawween hiikes deebisnee hiikne ittiin bilisa isa baasna. Gaafa achi keessa waraanni bilisummaa Oromoo harka isaa qabee gototee gadi isa baase gaafasi bilisummaan keenya. Kanaaf karaan dhaabbatiin, hin dhiichisiin, waa xiqqoon hin sobiin, hin sobsobamiinii, siichi fagoo nu hafaa jechuudha. Kan kanarraa hafe nan gabaabsa, nan xumura. Haasaa dheeraa aduu keessa dhaabbatee namni nan dhaga'u. Wanti itti turreef itti jirru, naannoo biyyittii Itoophiyaa jedhamtuu kanatti har'a somnis gaafa baasee, gurras baasee, guddatee, daraaree, dulloome jigurra. Waraanni Bilisummaa Oromoo hegeree Oromiyaa ta'uun addunyaan kamuu ni beeka. Eebba isaas ni qabna. Namni nu dura dhaabbatu hin jiru. Eenyu waliin immoo uummata Oromootu beeka. Qabsoo keessanii sharafnu hanga turii keessaa kanallee warra waliin tumsa godhannee, diina waloo waliin qabnu lollee lolchiisnee bakkaa kaasnu eenyu wajjin hojjechaa jirra. Yeroon qubaan lakkaa'amaatu jira. Dukkanni barii jalaa immoo ni jabaata. Dukkana barii jalaa jabaate kana keessa immoo hin nuffiinaan dadhabiina. Itoophiyaa keessatti paartii Badhaadhina jedhamu, osoo namni iddoo qullaa deemuu badhaadhuus akkasii, paartii akkasii irraa kaafe hunda waliin hojjennee paartii sana jigsinee Oromiyaa walabaa dhaabuuf waa hundumaarra hojiitti jirra. Hojii sana keessaa tokko obboloota keenya Gambeelaarraa dhufanii, Gambeela Liberation Front nu waliin leenji'anii, biyya isaanii keessattis akka keenyatti gad dhaabbatanii, akkasumas asitti hin argamne malee warra Beenishaangul Gumuz kaanis fagoo fagoo hundumti isaayyuu gara handhuuraatti deemaa jirra. Oromoo waan dogoggorii. Waraanni Bilisummaa Oromoo qabsoo bilisummaa Oromoo hanga xurii qeensaa hin sharafu. Kana nutti amanaa, siniif jecha diida dhaabbanna. Kan nuti barbaannu tokkummaa, fedhii fi dantaa waloo ka saba ofii kabaja irratti walii galla. Yoo boru sun sharafame tole hin jennu, akka Leencoo Lataatti biyya keenineen deemnu, akkasitti quba qabaadhaa jedhe. Kanaaf humna kamuu waliin walii galteen ta'u, Waraanni Bilisummaa Oromoo qabsoo bilisummaa Oromoo irratti ilaallatee itti seene waan ta'eef, ololli kamuu Oromoo isin hin jilbeenfachiisin. Maaliif akka walitti dhufnetu beekna. Daangaa walii keenyatu jira. Warra waa sharafee kennu yoo taane immoo, kaleessa hiikkadhaa yeroo jedhaniyyuu ni galla turre jechuudha. Waan sharafu miti. Waan sharafamu jechuudha. Kana nutti amanaa. Boris banne fakkaachuu danda'a ta'a. Biyyee arraanne deebineetuma dhufna. Kanaaf hin bari'u seetee hin godhiin akkasii jechuu. Ganama immoo maal gochuu nama rakkisa? Haruu nama rakkisa, beeki. Hin bari'u seetee galgala maal goote? Dhiise achumatti. Ganamoo haruutu nama rakkisa. Aa dhiisaa jechuu. Wal nama taajjabsiisa. Amma jalqabne. Ka jalqabne kana Waraanni Bilisummaa Oromoo dursee wareegamicha kaffalaa itti fufa. Uummanni Oromoo iddoo WBOn kufetti irraa hiiktee, iddoo inni diina kuffisetti diina irraa hiiktee, qabsootti fufnee buqqisnee fuulduratti deemu qophiiyyu. Qophiidha. Lolli kun itti fufee irraa hiikna, nagaatu dhibe waan ta'eef qophiiyyu. Akkuma kaleessa gaafa asii buqqisne harkaan qabdanii fiddaniitti, isatti aanuufis qophiiyyu. Qophii taanaan sana ni goona gaa. Booruma ganama jalqabaa jechuudha. Duuba deebiin immoo akka hin jiraanne. Kan kanarraa hafe hangabaabsee xumuradheera. Haasaa dheeraa isinitti mani yoon qabattan ta'e gatii hin qabu. Kanuman siniin jedha. Warra asitti walitti qabamee nu waliin leenjii xumuratee, qabsoo akkuma saba cunqurfamaa kamuu deemnee gaggeessina jennaan walitti dhufetaa waloo irratti hundoofne, obboloota keenya waliin jirru irratti namni bakka isaan bu'ee uummata Oromoo dubbisuu barbaadu jira. Egaa wacaan akkatti nama dhaggeeffatan hin qabani, alagaan illee waan namarraa fudhate fakkeenyummaa kennaafi. Wal dhaga'uu, wal dhaggeeffachuu fi walii.